sodaadheetanii ofumatti qabadhee taa'e. Galgala kanaa kaasee dhimma keetti qubni Waaqayyoo siif hafu. Baay'een of yaale ofii koof ogeessa fayyaa waan an ta'eef jedhu. Gaafa dhufee teessuma warra taa'u teessuma na gube akka nama waa argatee na gammachiise. Atattamaan Finfinneetti yaalamuu qabda naan jedhanii yeroo dhaqanii ilaalaman keessatti. Lamman isaa kuni Dooktora Yesuus na qaqqabee. Ati waan hundumarraa bilisa. Nama Waaqayyoo boleessi keenya kun Dambidolloo irraatti kan isaan dhufanii isaan ofii isaaniif ogeessa fayyaadha. Dhiigi isaanii diimaa ni jedhu averejii barbaadamu ooltuna keessa jira baay'atee jedhu. Baay'een of yaale ofii koof ogeessa fayyaa waan an ta'eef jedhu. Ji'a 5 of yaalee of gargaaru erga dadhabee booda hospitaalan deemee jedhu. Hospitaala gaafa deemu rizaaltii kana naqee ilaalchise. Qabda naan jedhanii riifarii kana atattamaan naa laatanii jedhu. Isaan garuu riifarii kana fudhadhee kadhata marsaa 34ffaa kana nan dhufeedhu. Waan nama dhibu erga mana kana galanii si'a 2 ba'anii mana yaalaa dhaqanii kan isaan ilaalaman jechuudha. Erga sin kaleessa kadhattanii fi si'a 2 ilaalamanii yeroo dhaqanii ilaalaman keessatti noormaali ta'anii deebi'anii dhufanii. Hallelujah. Nama Waaqayyoo adii Dambidolloo dhufee ji'a 11ffaa keessa na qabe dhibeen kuni mataan na dhukkubaa na joonjeessaa akka ogeessa fayyaatti egaa saayinsiin waan jedhu kan biraadha Waaqayyoo waan jedhu kan biraadha ani ofii kootii ogeessa fayyaa waan ta'eef ofii kootiin qoricha barbaachisaa ta'e fudhataa ture isa booda gaafa inni humnaa ol ta'uun hospitaala Dambidolloo dhaqe gaafa inni hospitaala Dambidolloo dhaqu dhiiga koo ilaalanii raawwatanii gara laaboraatoorii gaafa arganii laaboraatoorii ilaalee gaafa achi adeemu wuxeetiin yookaan rizaaltiin gaafa achi adeemu dhiiga kee kana sirrii miti nyaanjeenii dooktorii kan biraatiin dabarsan. Isa booddee dooktoriin kan biraanis ilaalee raawwatee ammas dhaqee irra deebii laaboraatoorii ilaaminaan jeen ammas dhaqee irra deebii laaboraatoorii gaafa ilaalamu seelii dhiiga diimaa qaama kee keessatti humnaa ol oomishamee jira waan ta'eef reenjii hin barbaachifne ala waan ba'eef hospitaala Xiquur Ambassaa dhaqxee raawwatteetu jaaktuu waan jedhamu jira akka saayinsii fayyaatti jaaktuu sanaa hospitaala Xiquur Ambassaan jiru malee jiru waan ta'eef achitti ilaalamtaraan jeen isa booddee baay'een cannaqamee maatii kootti simuudhaan sodaadhee rifeerii kan immoo fudhadhee manatti galee yoon namatti akka biyya lafaatti egaa ogeessa fayyaati waan ta'eef hin dhukkubdu namni namaan jedha namni foon baatee deemu immoo dhuma dhukkubsataa sodaadheetanii ofumatti qabadhee taa'e isa booddee gaaf tokko TV hand of gaadiin baradhee taa'ee ilaalaa jira isa booddee barsiisaan tokko Finfinneedha dhukkuba onneetiin qabamee asitti balbiin isaa sun illee banamee dhuga baatee baa ture dhibeen kan barsiisaa kanaa kan kootii ol waan ta'eef kan koommoo salphaadha waan ta'eef TV abno gaawdiin yoon naqee nan fayyaa jedhee manii sammuu kootti qabadhe isa booddee haadha warraa kootiin isa neegalee Dambidolloo dhaqee ture dhiiga keetu sirrii miti naan jedhanii TV abno gaawdiin deema jedheenii asitti galmaa'e marsaa 34ffaan galmaa'e isa booddee dhufee raawwadheen gidduu kana taa'e gaafa dhufee teessuma warra taa'u teessuma na gube maanni wayina waraana eengala galee ilaale takka dheedheeqaa 30 booddee immoo akka nama waa argatee na gammachiise kadhatas kamisa sana irratti isa booddee nan galee jimaata galgala immoo dhimmi keessi faarifatu jettan isa booddee yaa Waaqayyo dhimmi kun haarifataa jedha wadheeni kadhata sana amantiidhaan fudhadhee galee kaleessas immoo asitti toora kaataa irratti nagalchitanii nu kadhattan isa booddee rifeerii kan asitti agarsiisan ture jimaata galgalas kamisa galgala isanii gaafa teessumni gubee sanas lamman isaa kuni Dooktora Yesuus na qaqqabee noormaalii na godhee fayyaa atattamaatii waan na qaqqabee fi keessa kamisa galgala isa asii beenni dhaqee ilaalame Awwaash Miidiyaa Kilikii isa jettee dhaqee ilaalame gaafa ilaalamu isa qabadheetanii edda galgalas immoo wuxeetii kana immoo ammas dhaqee baafadhe lamman isaa kuni Dooktora Yesuus na qaqqabee noormaalii na godhee fayyaa atattamaatii waan na qaqqabee fi sabni teessanii dhaggeeffatan kuni lafaa kaati al tokko naa galateeffadhaa asii jira. Naa kaati naa galateeffadhaa Waaqayyoon. Hallelujah. Sukkaara irraa noormaaliidha. HIV irraa noormaaliidha. Giffiit irraa noormaaliidha. Dhibee dhiiga kee qabee jiru irraa maqaa Yesuus hin noormaalsi godheera. Ameen. Har'aa kaasee noormaalii taateetta kana booddee qabeenya ammachaa ikottu. Yoomi kun inni kun kamisa inni kunoo elaa kamisa galgalas nan ilaalamee amantiidhaan eegeen kaleessa immoo dhaqee ilaalamee ati waan hundumarraa bilisa. Quba Waaqayyoo jedhame maaloo. Quba Waaqayyoo jedhame maaloo. Galgala kanaa kaasee dhimma keetti qubni Waaqayyoo siif hafu.